bakka haqti injire bakka dhugaan injire qaroomin injiru namni sammuun isaa gidiraan guutame qaroo ta'uu danda'u ofillee fayyadu biyyallee fayyadu ameet amanama wanni qaroominni kan argamu sammuu dhugaa sammuu qulqulluu keessaa qaroominni baa beekumsi mad bakka haqti injire bareedummaan injiru jaamna bakka haqti injiraanne jagnummaan injiru jaan namni kan ofitti amantummaa qabaatu kan jagna ta'ee waan tokkotti xiyyeeffatee hojjetu kanii kaayoo dhaabbateefillee of kennuu danda'u sammuu qulqulluu fi bakka haqti jirtu ofitti amantummaan jira ma'ee xamanama bakka haqti jirtu tokkummaan jira ma'ee xamanama kanaafuu tokkummaa kan arbisu maal wal amantii dhabuu wal sobuu wal shakkuu sammuun dharaan guutame dhugaa sin arguu rakkina sin arguu fala sin argu kanaaf bakka haqti injire bakka dhugaan injire qaroomin injiru namni sammuun isaa gidiraan guutame qaroo ta'uu danda'u. Gumiin dhaabbilee amantaa Itoophiyaa namoota dhuunfaa fi gareen amantaa da'eeffachuun yaada kabaja amantaa cabsuu miidiyaa hawaasaatiin gaggeessan balaaleffate. Gochii fi yaadni namoota dhuunfaa fi garee gaggeeffamaa jiru dhaabbata amantaa kamuu kan bakka hin buune ta'uu ummanni hubachuu akka qabus dhaamame. Tibree Zalaalam. Gumiin dhaabbilee amantaa Itoophiyaa haala yeroo irratti galmaan waajjira gumichaa keessatti miidiyaaf ibsa kenneera. Barreessaa olaanaan gumii dhaabbilee amantaa Itoophiyaa Lubataa Gaayitaa Dalaam yaadni arrabsoo jibbaa fi kabaja amantaalee cabsuun miidiyaa hawaasaatiin gaggeeffamaa jiru gumiin dhaabbilee amantaa Itoophiyaa akka balaaleffatu himaniiru. በማህበራዊ ሚዲያ እየተካሄደ ያለውን ሃይማኖትን ሽፋን ስላደረገው ክብረ ነክ የትንኮሳና ጥላቻ አመንታ ደየፈቹን tuttuqaa kabaja amantaa jibbaaf nageenya booressuuf yaada miidiyaa hawaasaatiin gaggeeffamaa jiru gumiin dhaabbilee amantaa Itoophiyaa ni balaaleffata. Gochii fi yaadni namoota dhuunfaa fi gareewwan amantaa da'eeffachuun gaggeeffamaa jiru dhaabbilee amantaa bakka akka hin buune uummanni sirriitti hubachuu akka qabu hubachiisaniiru. ከሰሞኑ የሁለት ታላላቅ ሃይማኖቶች የተቀደሰ የጾም የጸሎትና በከፍተኛ ደረጃ የመንፈሳዊ እነጻ ላይ በሚገኙበት ጊዜ ሶመ ኤብቢፈሞ አመንታሌ ጉርጉዶ amantaa islaamaaf ortodoksiin gaggeeffamaa jiru hordofuun yaadaa fi gocha namootaa barreeffamawwan dhuunfaan gaggeeffamaa jiru dhaabbilee amantaa bakka akka hin buune uummanni hubachuu qaba. Qaamoleen yaadota safuu fi kabaja amantaalee cabsu tarkaanfachiisuuf carraaqaa jiranis gocha isaanii kanarraa akka of qusatan hubachiifna. Asni musliimaa fi ortodoksii akkuma kanaan dura tokkummaa fi jaalalaan sagantaa soomasaa gaggeeffachuun akka irraa eegamus gumiin dhaabbilee amantaa Itoophiyaa hubachiiseera. Gara ajandaatti yoo dabarru qonna arfaasaa bara kanaan lafa hektaara miiliyoona 1,700 misoomsuun oomisha kuntaala miiliyoona 40 walitti qabuuf biiroon qonnaa Oromiyaa karoorfachuu odeeffannoon biiricharraa arganne ni mul'isa. Hojiin kun immoo keessumaa godinaalee rooba arfaasaa gargaaraman 11 keessatti hojjetama. Hanga ammaattis lafti hektaarri miiliyoona 1 qophaa'uu odeeffanne. Torbee kana irraa eegalee roobni arfaasaa abdachiisaa ta'e akka itti fufu kan raage immoo Instituutii Meteoroloojii Itoophiyaati. Maarree qonnaan bultoonni hojii qonnaa arfaasaatti galuuf galteewwan qonnaa kanneen akka sanyii filatamaa fi xaa'oo sirnaan qopheeffachuu qabu. Gama kanaan haalli jiru maal akka fakkaatu iyyaafachuuf Duulaa Wayyeessaa hoogganaa eejensii babal'ina waldaalee hojii gamtaa Oromiyaa obbo Jamaal Kadiir bilbilaan dubbiseera. Dhaggeeffannee deebina. Qonna arfaasaa kanaa fi gama keessaniin sochii akkamitti kan gochaa jirtan? Qonna arfaasaa qofa osoo hin taane waliigala sochii hojii qonnaa bonaa sodaachisee arfaasaa gannas callaa guddiftoonni yeroo isaa eeggatee qonnaan bulaadhaaf akka dhiyaatuu danda'u taasisuuf sochii bal'aadha kan godhamaa turame. Sochii haga ammaa godhameen kan kanaan dura adda karaa ta'een xaa'oonni gosa lamaaniyyuu naannoo miliyoona 3 ka ta'u biyya keessa galee biyya keessa galuu qofa miti yuuneenii fi waldaalee biratti illee raabsamee uummanni dafee akka argachuu danda'uuf keessattuu rooba amma deemaa jiru kanaan wajjin dursee akka itti fayyadamuu danda'uuf qophii hundaa xumurree bakka silaa qonnaan bulaan argachuu danda'u waldaalee bu'uuraa biras gahee jira. Garuu saffisa barbaadamu sanaan qonnaan bulaanis baree fudhachuu irra roobas of duubatti eeguun kun wanna malla akkasii waan jiruuf kanarraan kanaaf gara kennaan ka dhiyaate amma ammaa hojii hojjechiisuu danda'a. Itti ofillee tuuheetan dhiyaata. Sanyii wajjinis ol qabatee sanyiin karaa adda addaatiin dhiyaata. Nu bira waan muraasaadha kan dhiyaatu. Dhaabbileen dhuunfaas karaa adda addaatiin dhiyeessanii isaadha. Kan ofii isaati qonnaan bulaan ooyiruu irrattis oomishuu dabalate. Waliigala isaa yaaddoo hojii qonna arfaasaa kanaaf callaa
guddisuun hin taa'edhame keessattuu xaa'oo wajjin wal qabatee yaaddoon guddaan kan hin jirreef amma danda'ametti godinaalee qonna arfaasaa kana dursanii itti seenuu danda'an giddu galeessa karaa godhatameen xaa'oon bakka isaa dhaqqabee jira jechuun barbaada. Fedhii qonnaan bulaa dabalaa jiru faana haalli dhiyeessisaa quubsaadha jechuu dandeenya. Ka qonna arfaasaatiif quubsaadha wanni amma jiru. Yeroo kamuu sadarkaa kanatti galeen beeku kuntaalli miliyoona 3 biyya keessa kun amma itti fufee dhufaa jirallee ammallee. Miliyoonni 3 kasiin jedhu kun ka qonnaan bulaa ji'a arfaasaa kanaaf qofa kan gale. Kanaaf hin fixan. Baay'ee muuxannoo jiruun godinaalee muraasa qonna arfaasaa kana baay'inaan kan itti deeman isaan garuu bakkee isaanii ga'eera waan ta'eef yaaddoo qabna jedheen kaasu'aniin maaliif ka galee haga fayyadamanitti duubarraallee ifin akkuma fedhiin isaanii jiruun dabalataan yoo barbaadaniyyuu dabalanni sunillee galuun isaa addaan hin cinne waan ta'eef baay'ee rakkoo guddaa ta'eetiin yaadu. Gatii wajjiniin wal qabatee haalli bara kana jiru maal fakkaata? Bara kana gatiin gabaa addunyaa doolaara wajjin wal qabatee ol ka'eetiin jira. Biyyoonni xaa'oon kun irraa galus rakkoo nageenya wajjinis ol qabatee waa hunda walii gala. Gatiin bara kanaa kabar dheengaddaatiin cinaa yoo qabnee ilaallu garaagarummaatu jira. Isa kana irratti ammoo gaditti illee hubannoo dogongoraatu tura. Waan mootummaan hin baasine alatti akka dabalametti illee warri yaadan jiru hubannaan qonnaan bulaa bira waan hin jirreef gatiin kun already gatiin xaa'oo jira. Dhalli baankiin dabalee kennu jira. Dhibbeentaa 14 nunuma beekama jiruyyuu qonnaan bulaan beeka. Buusuuf baasuun hin jira. Komishinii waldaaneedha hojjettoota herreegaatiif maallaqni mindaan kafalamu ka herreegamu hin jira. Kan yuuniyoonii jira. Kanarraan kan hafe gatii beekamaa jecha akka qonnaan illee biraanillee beeku walitti dabalamee kan kennamu isaa wajjin dabalatee atleast ol ka'iinsa bittaa xaa'oo hojii doolaaraan dhufa waan ta'eef gatiin doolaaraa biyya keessatti illee garmalee ol dabaluu wajjin rakkuma addunyaa waliigalaa jiru wajjin wal qabatee gatii jirudha. Kanarrattuu tokko kuntaalaatiin naannoo qarshii 3,300 mootummaan kan diggoma dhimma kanaaf kaa'e kuntaala tokkorra qarshii 3,000 jecha. Kana godhee garuu ammas yeroo dabree kanaan dura jiruun qonnaan bulaa wal simsisee waan ilaaluuf haqni jirullee gatii gabaa doolaaraa ol ka'e wajjin dabaltiin jira. Hin jiru isa kana ammoo qonnaan bulaan akka beeku bakka tokkotti ammoo caasaan karaa hin taane kama dabale kanaayyuu otoo argu kabiraa ammoo karaa hin taane itti harkisuun dhimmoota biraatiif kan irra dabalanii akka guuruu hin qabne isas karaa of eeggannaa qabuun akka itti deemamuuf namoonnis gocha kana keessa akka hin galle goonee gatiin garuu kiliirlii qonnaan bulaadha bahee godina hundattuu ergamee jira. Godina hundumtuu baasee walda bu'uuraa bira hanga ga'utti qonnaan bulaallee ifatti maxxanfamee fi beekee akka sanaan itti deemuu danda'u hubannoo sadarkaa adda addaatiin kan uumamaa jiru ta'uu isaati. Gatiin dabaluun haquma jiruudha. Tariin as shawaabaa kan jiruu fi qellamiin kan jiru garaagarummaa akkamitti kan inni qabu? Guddaa qaba. Adaamaa irratti gara 7,000 sanaa oliidha kan dhiyaatu. Naannoo aga qellam ga'utti naannoo 8,000 9,000 illee hin dhaqabu. 8,000 uumama naannoo sana hin ga'a. Qellam fageenya isaa wajjin geejjibni jira. Bittaan kun jira. Dhimmoonni amma seeraan ta'anii jedhan kun itti dabalamee kan jiru jira. Hanga saniitti hin deemaa jecha. Fakkeenyaaf ji'a kana keessa qonnaan bulaan xaa'oo bitatuuf ji'a eebilaa keessa qonnaan bulaan xaa'oo bitatu garaagarummaa guddaadha kan qabu. Intaan amma hin dhalaa jennu kun jiin akka dabaluun dhalaa deema. Qonnaan bulaan garuu beekee dafee ka amma istoorii jiru dafee yoo bitatee manuma isaallee kaatee azmaraadhaan illee yoo eeggate baay'ee filatamaadha kan ta'u. Malee dirqama xaa'oo har'a gale waxabajjii eegee bitachuun gatii irratti itti dabalaa deema dhalaa deema. Bara darbee karaa onlaayiniitiin yookiin karaa baankiitiin gurgurtaa geggeessuudhaaf sochiin eegalamee jira. Waan suni kan bara darbee sun hagam milkaa'aadha. Baranoo akkamiin itti deemaa jirtu? Barana inuu kabar dheengaddaa caala fooyyessinee teeknooloojichi illee irra deebi'amee xiinxallamee bakka rakkoo qabutti akka sirratu godhamee already bal'innaadhaan istinnoo ammas isumaan gurguramaa jira hanga ammaallee bakka rakkoon neetworkii baankiin hin jirretti humnaa ol ta'e yookiin keessattuu neetworkiin bakka hin jirretti qonnaan bulaan akka rakkanne baankii siliipitti akka fayyadaman qarshii baankii galchanii baankii siliipii qabatanii isaan akka fayyadaman qonnaan bulaan teeknooloojii wajjin illee waliin barre rakkoo kanaallee qabu jiraannaan karaa kanaa akkatti deemam. Kana muuxannoo bar dheengaddaallee waan qabuuf qonnaan bulaan waan baay'ee rakkisuu miti garuu barana warroota bar dheengaddaallee sababa nageenyaatiin sababa adda addaatiin harcaaniitiin as keessa hin galle hafan barana leenjiin gahaa ta'e hojjettoota herreegaa kanaaf kennamee isaanis as keessa akka galuu danda'an bal'inaan qophiin duraa godhamee guutumaan guututti karaa kanaan qofa itti deemuuf yaadaa jirraa garuu
sababoota adda addaatiin guutuu ta'uu dhabuu mala rakkoon jiru sun maaliif bakka neetworkiin hin jirretti rakkoon jira addaan baasnee filannoo addaa kanaan akka itti deemanidha kan godhaa jiru waan ta'eef dabree bakki kuppooniidhaan illee gurguramu jira bakka rakkoo humnaa ol ta'e neetworkiin kan hin jirre baankiin kan hin jirre uummanni ammoo ta'uu barbaadu carraaleen lamaan kunillee bakka hin jirretti ammas aga rakkoon gara fuula duraa sirratutti even kan yayyamnee beekameellee hojimaata kuppooniitiin ittiin deemame maallaqni qonnaan bulaa irraa funaannamaa xaa'oon itti kennamaatiin deemu hanga isallee kunnee keessaa kan hin baaneef karaa kaminuyyuu qonnaan bulaa akka dararamuu hin dandeenye taasisuudhaan maloota hundaa uumnee akka deemaa jiru ta'uu isaati. Tarii harkarraa kan hin qabne tajaajila liqii kana keessatti argachuudhaaf gama waldaalee gamtaatiin yookiin waldaalee qonna maraatiin sochiin godhamaa jiru maal fakkaata? Amma kun hafeera bardeen gaddaarraa yoo kaafne hambisnee sababni liqiin warra qonnaan bulaa hundumtuuyyuu fudhataadha. Amma kan yuuniyoonota waldaaleen rakkoo keessa galche duraayyuu liqiidha. Liqaan hin deebi'u idaa baay'eetu jira sababoota hedduudha kan ka'e. Dhugaa dubbachuuf namni liqii gaafatuyyuu hin jiru qonnaan bulaan bardeen gaddaa namni kaase tokko illee hin jiru. Idaa ta'uu beeka gaafa liqii fudhate gaafa liqii deebisu haga gaafa oomishee haamatee deebisuutti irratti dhala qaba waan ta'eef harkaaf harkatti bitachuudhaan alatti qonnaan bulaan dhiibee liqii malee jedhee kaasillee hin jiru. Kana keessaa baanee qonnaan bulaan deebi'uu danda'ee maxxa'uu isaa harkaaf harkatti bitatee itti deeme fayyadamuudhaan haga ammaa akka qabnu bara dabre amma kuntaala tokkollee liqiin kenname kuntaala tokko bona irraa kaasee arfaasaa ganna jecha. Tireendii san akkanumatti ammallee itti fufsiifnee qonnaan bulaan waan kabiraa investi godhuufoo liqeeffate oomaan ta'uudhaaf garuu oomisha isaa gurguratee bitatee harkaaf harkatti hojiirra oolchuu danda'a waan ta'eef kana godhuun idaa jalaallee isa baraaraa maallaqa mootummaa karaa hin taane hinqisaa sammuu kanaan gammaallee bakka adda addaa taasisee jirullee deebi'ee akka dhufuu hin dandeenyes gumaacha guddaa qaba waan ta'eef karaa kanaan itti deemamuu qaba. Gama hordoffiitii fi to'annooti wajjiniin wal qabatee amma aanaalee tokko keessatti wayita xaa'oonii karaa seeraan alaa gurguramu yeroo itti mul'atu jira akka midhaanitti warri safaranii gurguraa jira waan kana caasaa gadiis hooggansas asiillee hojjetaas sadarkaa godinaa haga aanaa haga gandaatti bu'amee to'annoon akka godhamu qabu bakka rakkoon jiru tarkaanfiin akka fudhatamu caasaan kennas as keessaa harka isaa akka gabaabsatu baay'ee daldala seeraa alaa kan jedhamu bakka caasaan qulqulluu ta'ee rakkoo harka keessan kaawwannetti daldalli tokkollee hin jira xaa'oon baay'ee gurguramullee hin jiru. Bakka immoo interferansiin jiru baasanii naggaadeedha akka kennan jalaan loof godhanii kaan akeekkachiisaa kennanii hin bara. Kan akka ta'uu hin qabne kun akka ta'u qonnaan bulaadhaan alatti abbaan biraa daldalaaf jecha ta'uu akka fudhachuu hin qabne akeekkachiisnee hubannoos kenninee caasaa keenya ibinne haga gandaallee waamnee hojjettoota kooperaatiivii keenya sadarkaa gandaallee jiran nama gara 2,000 wayii ta'ullee hubannoo kenninee kabardeen gaddaa caala cimee seeraaltummaa argamu irrattis isaan illee duula godhanii rakkoon sun hafee ta'uun kun qonnaan bulaa qofaaf akka gahuu danda'u hojii bal'aadha barana ka hojjenne kun qofa gahaa miti ammallee hojii guddaa itti aanee kan barbaachisu ta'uu isaa sirriitti beeknee itti deemaa jirra nu hojii hordoffiif to'annoo karaa addaan hin cinneedhaan kan itti fufaa jiru. Hawaasa qonnaan bulaadhaa fi tarii dhaamsa yoo qabaattan. Hawaasni keenya waliigala callaa guddistuu kana irratti qofa gatiin dabalu kun gatii seeraa ta'uu isaa sirriitti baruu qaba. Waan silaa xaa'oodhaan ala jiru alatti gatii biraa kafaluudhaaf fayyamamoo akka hin taane waan silaa murtaa'e qofa fudhatee xaa'oo isaa bitatee tajaajila barbaaduuf akka oolfachuu danda'udha. Inni guddaan dhaamsi qabu xaa'oon mana kuusaatti galee gatii amma jiru kanaan amma yoo bitate baay'ee fayyadamaadha qonnaan bulaan kan ta'u garuu ji'a tokko lama dabarsaa erga dhalli dabalaatiin deeme bitachuun ammallee kisaaraan taaneef qonnaan bulaa geessa waan ta'eef kana baree qonnaan bulaan keenya dafee xaa'oo jiru bitatee ol kaawwachuu qaba. Warra looyanii seera altummaa geggeessanii xaa'oo gabaa irratti baasuudhaan yakka hojjetan eeruu kennuudhaan irra qabsaa'uudhaan saaxiluudhaan mirga isaa fayyadaman kana qonnaan bulaan keenya akka kabachiifachuu danda'a. Asumaan dhaamsa koo dabarsuun barbaada. Caasaan keenya sadarkaa adda addaatiin jirullee tuttuqqii xaa'oo wajjin wal qabateetiin jiru irraa of adabuudhaan seera altummaa akka hin jiraanne taasisu malee ofiiyyuu seera cabsanii yakkoota hin taane raawwachuun sirrii waan hin taaneef mallattoolee bakka adda addaa mul'ataa jiruun kan hambisanii qulqullummaadhaan hawaasni qonnaan bulaa keenya qofaaf ta'uun akka ta'uu danda'u beekanii tajaajila qulqullina qabu akka kennan kan asumaan dhaamsa koo dabarsuun barbaada. Tolee galatamaa toora bilbilaa irratti argamtanii yaada bal'aa nuuf qooddaniif. Fadda.